Guyyaa tokko imaamtichi tokko gara masgiidaa seenee mucaa umriin isaa amata 10 hin dabarre tokko arke. Mucaa salaatu jiru. Mucaan kun khushuun isaa akka malee nama ajaa'iba. Hogga mucaan salaata isaa fixatu sheeyni yaame. Yaa mucaa, yaa mucaa je'een. Mucaa yaamee gaafate. Ati eenyu je'een. Mucaanis ani yatiima haadhaa fi abbaa hin qabne je'een. Sheeynis akkan abbaa sii ta'u ni feetaa je'een. Mucaanis ee nin fedha ammoo yoo ulaagaa 5 naaf guutte je'een. Imaamnis ajaa'ibee maali ulaagaan tee je'een. Ulaagaan duraa hoggaan beelawe na ni nyaachiftaa je'een. Sheeynis hanga ati quuftuttin si nyaachisa je'een. Ulaagaan lammaffaa hoggaan ani dheebodhe na ni obaaftaa je'een. Sheeynis hanga ati feeten si obaasa. Ulaagaan sadaffaa mucaan hoggaan daare daara na ni baaftaa yookaan huccuu na ni uwwiftaa je'een. Sheeynis irra bareedduu huccuutin si uwwisa je'een. Ulaagaan afraffaa hoggaan ani dhukkubsadhe na ni fayyistaa je'een. Sheeynis dhukkuba dawaan siif dhiyeessa ammoo ka si fayyisu Rabbi je'een. Ulaagaan shanaffaa hoggaan ani du'e na ni jiraachiftaa je'een. Sheeynis ani kana hin danda'u je'een. Du'aa fi jiruun harka Rabbii jirti subhaanahu wa ta'aala. Duba waan mucaan kun je'e dhagaha. Yaa gurbaa, yoonii fi hoggaan ani dhukkubsadhe na fayyisuu hin dandeenye, yoon hoggaan ani du'e na jiraachisuu hin dandeenye, firraa na dhiisi je'een. Duuba sheeynis eenyuufin si dhiisa je'een. Mucaanis isa na uumee na jiraachisuuf, isa na nyaachisee na obaasuuf, hoggaan ani dhukkubsadhe isa na fayyisuuf, isa na ajjeesee na jiraachisuuf. Imaamnis laa ilaaha illallaah mucaan kun Rabbirratti irkatee Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa isaaf gahe je'e. Atis Rabbii keetirratti irkadhu. Irkoo teetii fi abdii teetillee Rabbumarra godhi. Nama tokkon abdatin, nama tokkorrattilleen irkatin. Rabbiin waan hundaafuu siif gaha.